dhukkuma ture. Maal walitti buusnaa jedhee gaafata oolaan. Ani killeen buusaa yookaan hanqaaquun buusaa ati immoo foon fiddaa jedhan. Achi agartanii isheef bu'aa ishee ture kan isheen buustu. Isaaf garuu lubbuu baasuu ture. Isaaf garuu qalamuu ture. Sana booddee gaafa ilaalanii lakkisaa maal diggisiin kun waliin gitu jedhan. Innaa gaafa yaadu fayyuun keenyaa fi gatii Kiristoos kaffalee waliin gitu ture. Garuu akkamittiin wal gita jennee immoo yoo ilaalle waan tokkotu jira wanta Waaqayyoo barbaadu. Isa nuuf jedhee qalame kana, isa nuuf jedhee gatii baasee, isa nuuf jedhee muka fannoo yaabbatee, isa nuuf jedhee muka baarsaa yaabbatee, muka baarsaa baatee kana harka keenya ol kaasnee garaa cabaadhaan, yaada gaddeebi'aadhaan waa'ee fayyuu keenyaaf galateeffachuu qabna. Waa'een fayyuu keenyaa nutti dhaga'amuu qaba. Waan hundumaarra caalaa fayyuu qaba. Jireenyi keenya fayyuu qaba. Furri keenya fayyuu qaba. Inni qaraaniyoon irratti waggaa 2000 dura dhiigisaa dhangala'ee har'as hojiin hojjeta. Har'as mana keenya fayyisuudhaaf araara Waaqayyoo ammayyuu bal'aadha. Waaqayyoo du'a nama jallaatti hin gammadu. Baduu nama jallaatti hin gammadu deebi'uu isaatti malee. Kanaafiyyuu Waaqayyo garaansaa yeroo hundumaa deebi'uu saba isaa barbaada. Deebi'uu ijoollee isaa barbaada. Luqaas boqonnaa 15 irraa dhaqxanii yoo ilaaltanii fakkeenya warqee meetii badee tokko dubbata. Dubartiin tokko warqee meetii 10 qabdi. Meetii 10 keessaa tokko yonnaa ishee jalaa badee mana ishee haxooftee ibsaa ishee qabsiifattee hamma meetii sana argitutti dhimmiteen barbaaddi jedha. Yeroo sana argitus immoo baay'ee gammaddee ollaa ishee waammattee firoota ishee waammattee ilaalaa warqee ani na jalaa bade meetiin na jalaa bade isa kanadha jettee agarsiifattee hin gammaddi. Cubbamaan tokko yaada garaasaa geeddaratee fuula Waaqayyootti yennaa deebi'u ergamoonni Waaqayyoo hamma isaan gammadan ani isinitti hima jedhee fakkeenya fudhatee barsiisaa ture Gooftaa Yesuus. Har'a Waaqayyo cubbuu keenyatti nu qulleessuudhaaf, har'a Waaqayyo araara isaan nu dhaabuudhaaf, har'a Waaqayyo mana keenya qulleessuudhaaf dhiigisaa ho'aadha. Nooyi bara sana bara uummanni hundumtuu sabni hundumtuu bade qulqulluu ta'ee qofaasaa fuula Waaqayyo duratti kan dhaabbate Nooyi ture. Mana isaa hambise. Maatii isaa hambise, bineeldota lafarree hin hambise. Har'a Waaqayyo duratti qulqulloofnee dhaabbachuu qabna. Biyyi keenya yoo bade, haalli hundumtuu yoo fokkise, Waaqayyo araarri kee mana koo haa dhaabu, araarri kee ijoollee koo haa dhaabu, natti araarami jenna. Garaa keenya guutuudhaan yaada keenya qulqulleessinee fuula Waaqayyo duratti dhiyaannee araara gaafanna. Waaqayyoon daqiiqaa muraasa qabnu araara kee yaa Waaqayyo nutti araarami, mana kootti, maatii kootti, jireenya kootti, biyya kootti araarami. Gonfoo ati nuuf qopheessite sun dhaabuun barbaannu, karaa tafuun barbaannu jennee yaada keenya hundumaa sassaabnee ollaa keenya dhiisnee isa nu bira taa'u dhiisnee fuula Waaqayyoo duratti dhaabbannee araara gaafannaa. Walii wajjiniin Waaqayyoon waaqeffannaa nutti araarami jennee.
keenya afatamu. Mee ol kaanee ija keenya ol rabuufannee yaada keenya afura waaqayyoo presensii waaqayyoo keessa goonee waaqayyoon kadhanna. Haleluuyaa. Yesuus ammayyuu deebi'aa nuun jechaa jira obboloota koo. Kottaa deebi'aa jechaa jira. Kottaa gara koo jechaa jira. Kottaa cubbuu keessan sirraa fuudha. Kottaa yakka keessan sirraa miicaa. Kottaa jireenya haaraan isiniif kenna. Kottaa jireenya qullaan isiniif kenna. Kottaa deemsa keessaniin toshaa jechaa jira jireenya keenyaan. Yaada keenya laannaaf laphee keenya laannaaf Yesuus san waamaa jiruuf abbaa keenya sagara mana isaatti nu waamu sagara jireenyaatti nu waamaa jiruuf. Arras saaraaraan nu millachaa jiruuf sadhiifamaan gara keenya goree jiru waaqa keenya. Abbaa keenya isa hundumaa gararraa jiru isa jiraataa ta'e teessoo isaarra ulfinaan jiru. Isa naaf isiniin nama har'aa nu godhe isa jireenya nuuf laate isa dhiiga isaa nuuf dhangalaase. Arras kottu gara jireenyaatti arras kottu yeroon jiraanuun jechaa jira. Haleluuyaa. Araara kadhanna waaqa keenya abbaa keenya isa araaraan guutuu isa dhiifamaan guutuu isa yeroo hundumaa harka isaa diriirsee ija jaalalaan gara keenya laalu. Haleluuyaa. Yesuus ulfinni galanni teessoo kee irratti siif haa ta'u. Ulfinni galanni bara baraan siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u abbaa keenya. Jiraataa isa taate guddaa isa taate jabaa isa taate isa hundumaa mootee bara baraan jiraattu. Isaanaaf saba kana ilmaan kee godhatte isa dhiiga kee nu miicite isa nu haaressite isa ijoollota koo jettee maqaa nutti moggaaste galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Arra saraaraan fuula keetti dhiyaanne irra daddarba keenya sitti agarsiifanne yakka keenya fuula keetti fidanne baasa nutti ulfaate isa jireenya keenya dukkaneesse fuula keetti fidanne araarri si biraa nuuf haa ta'u. Yakka keenya nuuf dhiisi. Irra daddarba keenya nuuf dhiisi. Adeemsa tolaa akka katifeetetti na deemne arra deemsa qajeelfanna. Arra dubbii jijjiirranna. Arra yaada jijjiirranna. Arra waaqayyo garaa keenya siif laanna. Arra ofii keenya siif laanna. Arra dubbii keetti hirkanna. Ilma waaqayyo araara nuuf godhi. Dachee keenyaaf araarri. Ilmaan keenyaaf araarri. Maanguddoota keenyaaf araara. Dubartoota keenyaaf araara. Oh Yesuus dhiirota keenyaaf araara ta'u. Araarri si biraati haa ta'u gooftaa. Araara keedhaan waaqayyo nu golboomi. Araara keedhaan jireenya keenya waaqayyo argadhu galgala kanarra. Fuula kee dura jirraa gooftaa. Ati immoo dhuftu hojii hojjetta. Ati immoo dhuftu waaqayyo gooftaa jireenya isa dadhabaa humnatti hiita. Jireenya samoofaa haaromsita ilma waaqayyo. Yeroo bartoota kee wajjin ol baatu waatu hojjetama. Jaamaa banamaa naafata diriira ture. Har'a waaqayyo waa hojjechuuf anaaf ilmaan kee gidduu anaaf gubaa'ee kana gidduu jirta Yesuus. Egaa nu immoo sitti kennina. Nu immoo argama kee keessa teenye waaqayyo ba'aa keenya sitti fidanna. Nu immoo waaqayyo gooftaa araara si kadhanna. Nu immoo siif gadi jenna. Siif gadi buuna ulfina keenya irraa kaane. Barcuma keenya irraa gadi buune miilla kee jala teenya. Har'a gooftaan itti fiddee dhufte nu argatu. Har'a ilma waaqayyoo itti qopheessite jireenya tokko keenya argatu. Jireenya saba fuula kee dura jiru kana argatu. Gubaa'ee kana argatu waaqayyo. Waldaa kiristaanaa kana argatu. Inni amma guddaatti argatu. Haleluuyaa. Nu biraan darbin. Yesuus. Haleluuyaa. Raaklama diyamoos. Haleluuyaa. Ulfina waaqayyo argama kee keessa of galchine. Ulfina kee keessa kan deebinutti harka kennu qabadhu. Harki kee nama qabannaan gadi nama dhiisu Yesuus. Harki kee nama qabannaan nama buusu gooftaa. Gooftaa jiraataa bara bara. Haleluuyaa. Waan dhufteef baa koo fuudhuuf waan dhufteef baa saba kanaa fuudhuuf si haa galatu. Waan dhufteef irra daddarba keenya nurraa miicuuf galanni siif haa ta'u. Waan dhufteef moofaa nutti jijjiiruuf ulfinni siif haa ta'u. Bara baraan oqubaan siif haa ta'u. Waaqeffami kabajami olool jedhi bara baraan waaqayyo. Ammas yeroo keenya saafii hundumaa dabarsinee siif laanna. Ati ulfina kee mul'adhu. Ati ammas waaqayyo nu wajjin ta'i. Ulfinni teessoo kee irratti bara baraan siif haa ta'u. Ameen.
galanni fulfinni waaqayyoo faayita'u waaqayyo kara tokkos kara lamas hin dubbataa gurra kan qabu haadha gawwedha sagalee waaqayyo meenaa wajjiniin jedhame waaqayyo kara tokkos kara gabraas hin dubbata namni gurra qabu haadha gawu